Lagani farari waaqayyoodha lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u qulqulloota saba waaqayyoodha akkam jirtu galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u waldaa ijoollee kakuu keessa kan jirtan miseensa waldaa ijoollee kakuu kan taatan akkasumas tajaajiltoota waldaa ijoollee kakuudha kan taatan hundumti keessan biyya keessa biyya alaa kan jirtan akkam jirtu galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u Yesuus inni guddaadha ameen haleluuyaa galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u haleluuyaa ameen ameen waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u isaan yaame sabirmadoo nu baase sacarraa kana nuuf kenne waaqayyo maqaan isaa ulfaatu egaa soomaaf sagada keenya guyyaa xumuraa irratti waaqayyo rooba cimaa nuuf rooba galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u ameen ameen haleluuyaa buleessa koo buleettii koo rooba ulfaataa amma waaqayyo sii rooba mana keetiif jireenya keetiif biyya keetiif maatii keedhaaf waaqayyo rooba ulfaataa rooba amma Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa ameen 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 rooba eebba of keessaa qabu rooba ulfina of keessaa qabu rooba kabaja of keessaa qabu amma waaqayyo siif rooba ameen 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 haleluuyaa galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u haleluuyaa ameen guyyaa xumuraa kana irratti immoo waaqayyo waan gurguddaa nutti dubbata Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa humni gooftichaas nu faana jira ameen harki gooftichaa nu faana jira ameen hafuurri gooftichaa nu keessa jira haleluuyaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen macaafa qulqulluu keessaa lafa tokko walii wajjin in ilaalla sana booda waaqayyo hafuura isaatiin hunduma keenya dammaqsee akka nutti dubbatuuf sagaleen isaa hunduma keenya bira akka hin dabarreef mee kadhata gabaabaa isaa godhanna Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u abbaa keenya gooftaa keenya alfaaf omeegaa isa taat jalqabaaf dhuma isa taat yeroo hundumaa barabaraan mootee kan jiraattu waa hundumaa gochuu kan dandeessu hunduma irratti kan aboo qabdu guyyaadhaa gara guyyaatti waan haaraa gochuudhaan kan beekamtu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiitiin galanni guddaan siif haa ta'u ammas kunoo sagalee kee dhaga'uudhaaf dura keetti walitti qabamne irraa maqaa tokkocha ilma kee Yesuus Kiristoosiitiin yaa waaqayyo hunduma keenyatti dubbachuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u tokkoon keenyatti dubbachuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin nutti dubbattu malee nu bira hin darbini nutti dubbattu malee nu bira hin darbini nutti dubbattu malee nu bira hin darbini hidhaa keenya hiiktu malee hin darbini gaafii keenya deebistu malee hin darbini maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin tokkoon keenya argadhu tokkoon keenya argadhu tokkoon keenya argadhu maayikata laba jala bariabos raba laba jana mariabos maidona maklava jala ba sagaleen kee nu argatu dubbiin kee nu argatu sagaleen kee nu argatu inni kana jebbu macafura dukkana haa hidhamu hojiin isaa haa diigamu karoorri isaa haa diigamu ibiddi kee jidduu keenyatti haa hojjetu ibiddi kee dubbii kana faana haa hojjetu malabariabos morra dana majalabariabos ibiddi kee dubbii kana faana haa hojjetu harki kee dubbii kana faana haa hojjetu lafatti dubbiin kun dhagametti dubbiin kun yaa waaqayyo humnaaf jabinaan yaa waaqayyo gooftaa lafatti dhagame hundumaatti hojii hojjechuu jalqabu gurratti dhagame hundumaa keessatti hojii hojjechuu jalqabu nama dhagee hundumaaf hojii hojjechuu jalqabu hidhaanii kamuu jalqabu gaafiin deebi'uu jalqabu abaarsi cabuu jalqabu hojii sheexanaa diigamuu jalqabu ulfinni kee mul'achuu jalqabu raabadaana majala bariabos lafa sagaleen kun ga'e hundumaatti harki waaqayyo haa mul'atu lafa sagaleen kun ga'e hundumaatti irreen waaqayyo haa mul'atu lafa sagaleen kun ga'e hundumaatti olaantummaa waaqayyo haa lallabamu maayikatu laba jala bariabos raba laba jala mariabos makrada laba jala bariabos sagalee kanaan birmaduu abaani dubbii kanaan birmaduu abaani labsii kanaan birmaduu abaani kadhata kanaan birmaduu abaani namoonni kadhata kana dhagaan namoonni sagalee kana dhagaan maqaa Yesuus Kiristoos gaafii adda addaa baatanii kan deeman hibboo adda addaa baatanii kan deeman caba adda addaa baatanii kan deeman rakkina adda addaa baatanii kan deeman dhukkuba adda addaa baatanii kan deeman maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin birmaduu abaani birmaduu abaani birmaduu abaani birmaduu abaani birmaduu abaani birmaduu abaani rabadoona malabadiabos waa ta'uuf jira ameen arra waa ta'uuf jira jireenya kee irratti waa ta'uuf jira bara kee irratti waa ta'uuf jira morra dola bala bodia bora la bariabos makra dola bajala bariabos haleluuyaa waa ta'uuf jira ameen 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 waa ta'uuf jira jedhe mana kee irratti waa ta'uuf jira biyya kee irratti waa ta'uuf jira waldaa kee irratti waa ta'uuf jira jireenya kee irratti waa ta'uuf jira har'a Yesuus Kiristoos wanta haaraa jireenya kee keessa hojjechuu jalqaba Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u abbaa humni sagalee kee adarbo humni sagalee kee adarbo sagalee kee humnaan lallabamu humnaaf jabinaan lallabamu
sagalee kana jalamtuu dhaabachuu hin danda'ini. Abaarsi sagalee kana jala dhaabatini, dhukkubni sagalee kana jala dhaabatini, seexanni sagalee kana jala dhaabatini, wanti sagalee kana jala dhaabatu hin jiraatini, wanti sagalee kana jala dhaabatu hin jiraatini, wanti dubbii kana jala dhaabatu hin jiraatini. Hunduu maqaa Yesuus Kiristoosiin karaa gadaa dhiisu, hundumtuu karaa gadaa dhiisu, hundumtuu karaa gadaa dhiisu, hundumtuu karaa gadaa dhiisu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maradula bajala bariabos mekraduna mala bajala ba hundum tu sagale waaqayyoodhaaf hin abboomama. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Mee akkas jedhaan afaana hundum tu sagale waaqayyoof hin abboomama. Rabatula bajala bariabos itti dabalaa moo akkas jedha hundum tu sagale waaqayyoo jala dhaabachuu hin danda'u. Meettuma dabalaa jedha hundum tu sagale waaqayyoo jala dhaabachuu hin danda'u. Rabadala vadiabos makatudaba sagale waaqayyo kunumno jatof keessa qaba. Sagale waaqayyo kunumno jatof keessa qaba. Billa karaa lamaan qarame caalaa qara qaba. Billa karaa lamaan qarame caalaa qara qaba. Gara tokkotti muree sirreessa, gara tokkotti muree balleessa. Har'a humna sagale waaqayyo kana arguudhaaf jirta. Jireenya kee irratti nagarta, mana kee irratti nagarta, maatii kee irratti nagarta, biyya kee irratti nagarta. Humna sagale waaqayyo agarta. Humna sagalee waaqayyoo agarta. Humna sagalee waaqayyoo agarta. Humna sagalee waaqayyoo agarta. Nama bola bariya bora la bariya bo sagalee waaqayyoo kun eenyumaan sodaatu. Sagalee waaqayyoo kun eenyumaan sodaatu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanti hundumtuu karaa isaa ta'e, hundumtuu isaan ta'e Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyoo kun waa hundaa gochuudhaaf hin danda'a. Waa hundaa gochuudhaaf hin danda'a. Dhaabuudhaaf hin danda'a. Diiguudhaaf hin danda'a. Ijaaruuf hin danda'a. Diiguuf hin danda'a. Buqqisuudhaaf hin danda'a. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a maqaa Yesuus Kiristoos humni sagalee kana tokkoon keenya argatu. Tokkoon keenya argatu. Tokkoon keenya argatu. Tokkoon keenya argatu. Maqaa Yesuus Kiristoos humna sagalee kanaatiin guutama. Ila dhagaa. Namoonni sagalee waaqayyoo dubbisuu dadhabdan. Namoonni sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuu dadhabdan. Dhaggeeffachuu dubbisuu namoonni dadhabdan. Ila humna sagalee waaqayyoo amma sitti lallaburra kan ka'e hidhaan keessan ni hiikkata. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Dubbisuu dandeessu. Warri dubbisuu dadhabdan dubbisuu dandeessu. Warri dhaggeeffachuu dadhabdan dhaggeeffachuu jalqabdu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kunoo ammarraa jalqabeera maqaa Yesuusiitiin. Ammarraa jalqabeera haleluuyaa. Ammarraa jalqabeera haleluuyaa. Itti isaan kee kaafameera. Inni ati kan dhaggeeffanneef akka ati hin dubbisneef sagalee waaqayyoo akka ati hin hubanneef si dura dhaabatee inni siin marmu suni amma maqaa Yesuusiin waraanameera sirra. Laabaa duubaas. Meeqraa duudhaabaa jala sagalee waaqayyoo akka hin dhaggeeffanneef akka hin dubbisne kan godhu jira. Maidona malava jalaba rolava jalaba riabos afurri kun amma maqaa Yesuusii waraaneera maqaa Yesuusii waraaneera sirra qabi harka keetiin mataa kee qabi maidona bajalaba rifeensa mataa keetiin jalqabe qeensa miila keetti ibidda waaqayyoo ibidda maqaa Yesuus Kiristoosii ibidda kana jala dhaabachuu hin dandeessu. Ibidda kana jala dhaabachuu hin dandeessu. Ibidda kana jala dhaabachuu hin dandeessu. Daaf jalaan hin deemkisa. Daaf maqaa Yesuus Kiristoositiin. Baay'ee keessa. Sagalee waaqayyoo akka isaan hin dubbisne. Dura isaanii dhaabattee kan ittistu kan mormitu. Mormaan sagalee waaqayyoo. Dubbii waaqayyoo hundumaa sabatti kan geeddartu. Dubbii waaqayyootiin kan mormitu. Dubbii waaqayyoo akka isaan hin dubbifanne kan gootu. Sammuu isaanii kan qabdu. Yaada qalbii isaanii kan qabdu. Kadhannaa isaanii kan qabdu. Ija isaanii kan qabdu. Yoo dubbisan akka isaan hin hubanne kan gootu. Maikatuu dabajala bariyaboos. Choobi keessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Choobi keessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Choobi keessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Choobi keessa. Makatola bajala bariyaboos. Amma furmaanni argameera. Loota kanaaf. Furmaanni argameera. Ila mormaan kee waraanameera. Inni siin mormu waraanameera. Maqaa Yesuusiin waraanameera. Amma yaa Waaqayyo sagalee kana
yaa waaqayyo gooftaa dammaqinaan dhaggeeffachuu jalqabani dammaqanii dhaggeeffachuu jalqabani wanti akka isaan dammaqanii dhaggeeffanneef isaan ittisu ammarra kan waraaname haa ta'u ammarra kan rukutame haa ta'u ammarra hojiin isaa diigamu diigeera loota kanaaf nagaan haa ta'u dhaloonni kun dhagawaa jalqabani gurri isaanii haa banamu qalbiin isaanii haa banamu hubannaan isaanii haa banamu sammuun isaanii haa banamu jireenyi isaanii haa banamu cufaan isaanii haa banamu sagalee kee haa dhaga'ani isa hidhaa hiikuu haa dhaga'ani isa gaafii deebisuu haa dhaga'ani isa abaarsa cabsuu haa dhaga'ani raajii caalu sagalee kee haa dhaga'ani dinqii caalu sagalee kee haa dhaga'ani ulfina caalu sagalee kee haa dhaga'ani humna caalu sagalee kee haa dhaga'ani angoo caalu sagalee kee haa dhaga'ani Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u sagaleen kee amma dhaga'amu dubbiin kee dhaga'amu dubbiin kee gaafa dhagame hojiitu hojjetama dubbiin kee gaafa dhagame hidhaatu hiikama dubbiin kee gaafa dhagame abaarsatu caba dubbiin kee gaafa dhagame wanta haaratu ta'a amma dubbiin kee haa dubbatamu dubbiin kee haa lallabamu dubbiin kee haa dhaga'amu ameen gooftaa ingoota galanni siif haa ta'u na wajjin waan jirtuuf ulfaadha humna ittiin sagalee kana dubbadhu naaf kenni humna ittiin barsiisu naaf kenni humna ittiin lallabu naaf kenni humna ittiin gorsu naaf kenni humna ittiin ifadhu naaf kenni humna ittiin hubachiisu naaf kenni humna ittiin dhageechisu naaf kenni ingoota galanni siif haa ta'u soomaaf sagada guyyaa xumuraa kanarratti yaa waaqayyo rooba keessa ulfaataa waan nu roobduuf ulfaadhu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoositiin ameen maataaloodomas roobaa kaatooloodoonoo maalaba Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u yaa saba waaqayyoodha ittisaan keessan mormaan keessan humna waaqayyootiin rukutama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u inni jireenya keessaniin mormu inni sagalee waaqayyootiin mormu inni bara keessaniin mormu inni hojii keessaniin mormu inni karoora keessaniin mormu humna sagalee waaqayyootiin rukutama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u humna sagalee waaqayyoo kana jala eenyumtuu dhaabachuu hin danda'u egaa hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 6 kaasee sagalee waaqayyoo walii wajjin in ilaalla biyya galaanaa keessa sanas gara tokko amma gara kaanitti adeemanii mandara Phaafos gaani galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u ameen mandara Phaafos gaani achitti namichi qoricha namatti godhu tokko argani maqaan isaa Bar Yesuus jedhama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u achitti namicha qoricha namatti godhu tokko argani maqaan isaa Bar Yesuus jedhama inni Yihudii ani raajiidha ofiin jedhu tokko ture Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u namichi kuni qoricha namatti godhu kan namichi qoricha namatti godhu kuni namicha biyya bishaan keessaa bulchu sana wajjiniini ture Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u maqaan namicha biyya bishaan keessaa bulchu immoo Sergios Paulos jedhama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u inni immoo hubataa ture inni nama hubataa ture Sergios kun jechuudha Sergios Paulos kun nama hubataa ture biyya bishaan keessaa nama bulchuudha bulchaa biyyattii sanaati Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u maqaan isaa immoo Sergios Paulos jedhama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa inni nama hubataa ture biyya bulchaan suni dubbii waaqayyoo isaan irraa dhaga'uudhaaf Barnaabaasii fi Saa'ol jechuun Phaawulos isa namni jennu sana jechuudha Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Barnaabaasii fi Saa'oliin ofitti waame Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u egaa namichaan biyya bulchu namichaan ogeessi kuni namichaan ogummaa qabu kuni kan biyya bulchu kuni Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen inni biyya bulchu namichaan ogeessi kuni Barnaabaasii fi Saa'oliin ofitti yaame Saa'ol jechuun Phaawulos jedhamu jechuudha maali gochuudhaaf dubbii waaqayyoo isaan irraa dhaga'uudhaaf sagalee waaqayyoo isaan irraa dhaga'uudhaaf sagalee waaqayyoo isa humna namaaf kennu sagalee waaqayyoo isa ogummaa namaaf kennu sagalee waaqayyoo isa hubannaa namaaf kennu sagalee waaqayyoo isa beekumsa namaaf dabalu sagalee waaqayyoo isa hubannaa namaaf dabalu sagalee waaqayyoo
isa wanta hundumaan guute sana isaan irraa dhaga'uudhaaf hawwe namichaan biyya bulchu kuni bulchaan biyyaa kuni sagalee waaqayyoo dhaga'uu barbaade dubbii waaqayyoo dhaga'uu barbaade sagalee waaqayyoo dhaga'uu erga barbaade booda akkas godhe tarkaanfii inni fudhate akkas godhe Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u warra sagalee waaqayyoo kana lallaban warra sagalee waaqayyoo kana beekan warra sagalee waaqayyoo kana dubbachuu beekan warra sagalee waaqayyoo kana lallabuu beekan waa'ee sagalee waaqayyoo kana warra haasa'uu beekan Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Barnaabaasii fi Saa'olii waammate Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u sagalee waaqayyoo dhaga'uudhaaf waammate dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaaf waammate ergaa waaqayyoo dhaga'uudhaaf waammate waaqayyo wanta inni jedhu waaqayyo wanta inni dubbatu baruudhaaf dhaloota kanarraa yookaan immoo tajaajiltoota kanarraa dhaga'uudhaaf yaamicha isaaniif godhe maadaana maariyaa oloobaraa bajaana maariyaa Hallelujah. Sababni isaa dubbiin waaqayyoo hin jiraachisa dubbiin waaqayyoo hin fayyisa dubbiin waaqayyoo hin ceesisa dubbiin waaqayyoo dinqii godha dubbiin waaqayyoo abaasa dabsa dubbiin waaqayyoo hidhaa hiika dubbiin waaqayyoo wanta haaraa godha dubbiin waaqayyoo inni haaraadha Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u kanaaf dubbii waaqaa kana dhaga'uudhaaf namni biyya bulchu kuni bulchaan biyyaa kuni dubbii waaqayyoo kana dhaga'uudhaaf Paawuloosii fi Barnaabaasii yaammate Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen hiyyaamate Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen namicha kana immoo goddanyaan isaa yookaan immoo isa wajjiniin kan ture raajiidha kan ofiin jedhu ani Yihudiidha kan ofiin jedhu Yihudiin raajii ta'e tokko Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Yihudiin raajii ofiin jedhu tokko qoricha kan namatti godhu maal kan namatti godhu qoricha kan namatti godhu qoricha namatti kan nama godhu qoricha jaanjessaa kan namatti godhu Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u qoricha burjaajessaa kan namatti godhu qoricha hojii seexanaatiin qoricha kan namatti godhu kan nama jaanjessu namichaan kuni faallaa dubbii waaqayyoodhaa kan ta'e dubbii waaqayyootiin kan mormu goddanyaa nama kanaa ture hiriyaa nama kanaa ture isa wajjiniin ture namni kun namicha kana wajjin ture namni kun Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen waan ta'e kottaa laala waan ta'e dinqii guddaa argitu kottaa na duuka bu'aa sagalee kana dhaggeeffadha Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u humna sagalee waaqayyoodhaa argitu raapaa kaatoolaafaa jaalaa baariyaa dubbii gooftichaa dhaga'uu barbaade namni kuni sagalee waaqayyoo dhaga'uu barbaade namni kuni Paawuloosii fi Saa'oliin Barnaabaasii fi Saa'olii yaammate Saa'ol jechuun isa Paawulos ammanatu yennuun jechuudha maqaan isaa geeddarame jalqabni maqaan isaadha Saa'ol jedhama Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u lakkoofsa 8 irratti agarra namichi qoricha namatti gochuu isaa namichi inni qoricha namatti godhu inni afaan Giriikiitiin immoo maqaan isaa afaan warra Yihudiitiin bara Yesuus jedhama afaan kana warra Giriikiitiin immoo Eliimaas jedhama galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u jedhamu garuu biyya bulchaan sun akka hin amanneef gochuu waan yaaleef isaaniin mormee Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Paawuloosii fi Barnaabaas gara namicha biyya bulchuu kana dhufanii dubbii waaqayyoo itti himuu jalqaban sagalee waaqayyoo itti himuu jalqaban waa'ee Yesuus Kiristoos ragaa itti ba'uu jalqaban waa'ee isaa itti haasa'uu gaafa isaan jalqabanii namichaan qorsa namatti godhu kuni namichaan xonqolaan kuni namichaan digimtii hojjetu kuni Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u xonqoltuun kuni sagalee waaqayyoo namichaan bishaan keessaa bulchu kun akka inni hin dhageenyeef Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Sergiyoos sagalee waaqayyoo akka hin dhageenyeef Sergiyoos Paawulos sagalee waaqaa dhagee akka inni hin amanneef gochuudhaaf yaalee kanarraa kan ka'e Barnaabaasii fi Saa'oliin mormuutti jalqabe hojjettoota waaqayyoo afoo dhaabatee isaaniin mormuu jalqabe Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u kutaa kanatti hafuurri bari Yesuus keessa jiruu fi hafuurri Paawulos keessa jiru walitti bu'e hafuurri Eliimaas yookaan bari Yesuus keessa jiruu fi hafuurri Paawulos keessa jiru walitti bu'e
Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen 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 ameen. Walitti bu'e yommuu inni biyya bulchaa kun akka inni hin amanneef maataa laatuunaa maaraa laafaadha. Sagalee gaafa Waaqayyootti amane namicha qorsa namatti godhu kana wajjiniin jireenya isaa ittiin fufuqa. Madda gabiin nama kanaallee hin dhaabata. Maddi galii nama kanaayyuu hin dhaabata. Maddi galii barri Yesuus hin dhaabata. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maddi galii Elimaas waan dhaabatuufi namicha yoo amane bu'aan namicha irraa inni argachaa ture hin dhaabata. Namichaan gaafa amane bu'aan inni namicha kanarraa argachaa ture hin dhaabata. Kanaaf Paawuloosii fi Barnaabaasiin mormuu filate. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen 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 ameen. Haleluuyaa. Sagalee Waaqayyoo akka hin dhagahamneef mormuu filate namni kun. Kan ajaa'ibu keessaa lakkoofsa sagalee irratti akkas jedha. Yeroo sanatti Saa'ol inni Paawulos jedhame hafuura qulqulluudhaan guutame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Abeet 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 abeet. Hafuura qulqulluudhaan guutame. Hafuurri qulqulluun humna namaaf ta'a. Hafuurri qulqulluun jabina namaaf ta'a. Hafuurri qulqulluun gaggeessaa namaaf ta'a. Har'a baay'een keenya dheebuu hafuura qulqulluu kanaa hin qabnu. Paawulos yerootti diinni isaa isaaf dhaabate, yerootti mormaan sagalee Waaqayyoodhaa isaan mudate, yerootti raajiin sobaa isaan afoo dhaabate isaan hin mormutti hafuura qulqulluudhaan guutame. Maal gochuudhaaf? Isa kanatti hin mormee mo'achuudhaaf. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hafuurri Waaqayyoo Paawulos irra dhufe. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri Waaqayyoo sinirra haa dhufu. Hafuurri Waaqayyoo sinitti haa guutu. Hafuurri qulqulluu sinitti haa guutu. Maqaa Yesuusiin hafuura qulqulluudhaan guutama. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Faakaatuudhaa baajaadha. Haleluuyaa. Guutame obbo. Guutame hafuura kanaan. Guutame maqaa Yesuus Kiristoosiitiin. Gaafa hafuura qulqulluudhaan guutamu hafuurri qulqulluun Paawulos irra Matala badana Mariabos. Hafuura qulqulluudhaan guutame ija namicha qoricha namatti godhuu sana keessa ilaale. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Hafuurri Waaqayyoo gaafa dhufee Paawulos irra buufatu. Hafuurri Waaqayyoo dhufee gaafa Paawulosiin guutu. Ilaa waa'ee guutamu hafuura qulqulluu kana waa dubbachuun barbaada. Paawulos hafuura qulqulluudhaan guutamee jiru guutameera. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Guutameera. Guutamuun hafuura qulqulluu kana al tokko miti. Yeroo hundumaatti osoo lallabaa jirtan hin guutamtu, osoo barsiisaa jirtan hin guutamtu, osoo tajaajilaa jirtan hin guutamtu, osoo deemaa jirtan hin guutamtu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Hin guutamtu. Yaada isaa keessa yoo jiraattan, karoora isaa keessa yoo jiraattan, osoo kadhachaa jirtan hin guutamtu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Maadaanoonaa maalaa baajaalaa baay'aawa. Si guuta. Kutaa kana keessatti osoo isaan dubbii Waaqayyoo lallabaa jiran wanti dubbii Waaqayyootiin mormu isaan afoo dhaabate. Isaan afoo dhaabate. Yeroo kanatti hafuura qulqulluudhaan guutame namni kun. Hafuura qulqulluudhaan guutame namichaa sana ija isaa keessa laal. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan ittiin mormaa jiru sana keessa amma ija isaa keessa laal. Ija jabinaan laaluu jalqabe. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Ija isaa keessa laaluu jalqabe. Raadoonaama. Akkas jedheen namichaan raajiidha ofiin jedha. Paawulos gaafa hafuura qulqulluudhaan guutame namichaa laalu garuu ati ilma seexanaati jedheen. Diina waan qajeelaa hundumaati jedheen. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Harrabee ergamoota diinaa fi ergamoota Waaqayyoo adda baafachuu kan dadhabnee fi hafuura qulqulluudhaan waan hin guutaminiif. Obboleessa obboleettii ko hafuura qulqulluudhaan guutami. Hafuura qulqulluudhaan guutami. Hafuura qulqulluu dheebodhu. Har'a ergamoota seexanaa fi ergamoota Waaqayyoo adda baafachuu kan dadhabdanii fi hundumtuu kan raajii dubbatu hundumtuuyyuu mucaa Waaqayyoo isinitti fakkaata. Kan raajii dubbatu hundumtuuyyuu Kiristoos erga isinitti fakkaata. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan raajii hundumtuuyyuu Yesuus akka jedhe ija isaaniitiin isaan beektu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan. Waa'ee Shiroos waa'ee Barbalees kan raaju
Raajima waaqayyoo isinitti fakkaata. Raajiin waaqayyoo waa'ee shiroof waa'ee barbaree keessaa dhimma hin qabu. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Raajonni kakuu haaraa waa'ee shiroof waa'ee barbaree keessaa dhimma hin qaban. Raajonni kakuu haaraa waa'ee mootummaa waaqayyoodhaaf dhaloota kakaasu. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waa'ee mootummaa waaqayyoodhaaf dhaloota jabeessu. Har'a adda baafachuu dadhabnee burjaajaa kan deemnu, adda baafachuu dadhabnee kan akkasumaan deemnu. Hafuura qulqulluudhaan waan hin guutamneef isinittan hima. Paawulos namicha kana eenyu akka inni ta'e adda baafachuudhaaf bulchaa biyyaa wajjin deemame namni kun. Bulchaa biyyaa wajjin deema kabbarteedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Akka qaalluu takka takkaa yookaan akka toshattuu takka takkaa goda keessa taa'u namni kun. Ittiin beekamu. Irratti hin beekamu kan nama kana. Irratti hin beekamu. Qaalluu akkuma durii goda keessatti eegaa jirtu yoo ta'e qaalluun amala ishii geeddarattee jirti. Amma zabanaawii taatee jirti. Zabanaawii taatee jirti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dammaqi obboleessa koo obboleettii koo. Dammaqi waan namni barbaadu hundumaa iddoo namni barbaadu hundumaa qabattee jirti. Bakka namni barbaadu bakka namni irratti wal nyaatu hin beekti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Kanaaf zabanaawii taateerti akka duraanii san goda keessa teessee gajabtisitti hin fakkaatin. Zabanaawii taateerti. Wanti hundumtuu zabanaawii ta'eera amma. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Faashina duuka bu'aa jirti. Maaliif akka irratti hin beekamneef akka durii san guduruu biqilchitee sitti hin fakkaatin. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Amala jijjiirrattee kaatee jirti. Akka durii san dibbiqaa uffatte sitti fakkaatin suufa uffattee baateerti amma. Dammaqi. Namichaan kun namicha biyya bulchu wajjin deema. Namicha biyya bulchu kana faana deema kasin ajaa'ibu keessa. Nama biyya bulchu kana faana deema. Qoricha namatti godha. Toshattuudha. Falfaltuudha. Mortuudha. Diina. Ilma seexanaati. Diina waan qajeelaa hundumaati. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Egaa Paawulos hafuura qulqulluudhaan gaafa guutamu inni raajii ofiin jedha namichaan. Ani raajiidha jedheera. Namicha biyya bulchu kana birattis raajummaadhaan beekama. Raajummaadhaan beekama. Ani raajiidha jedhee itti meera waan ta'eef namichaanis wanta inni jedhee ashuu jedhee irraa fudhata. Maaliif raajiin itti dubbatuun goyyoofamaa ba'eera. Raajiin isatti haasaa ture goyyoofamaa ba'eera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a yoo kan caalu yoo dhufuu baateyyuu har'a kan caalu dhufe yoo salphisuu baateyyuu Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Abboomni caalu si keessa jira mee ameen jedhi. Haleluuyaa. Sagalee kana kan dhageessan mee ameen jedha. Humna caalutu si keessa jira. Haleluuyaa. Ibiddi caalu si keessa jira. Raajii caalu si keessa jira. Humna caalu si keessa jira. Nyaakatu lafaa diiyaaboos. Si keessa jira moo? Si keessa jira sitti fayyadamuu dadhabe malee. Si keessa jira siin jedhetti fayyadami. Kaasii fayyadami. Haleluuyaa. Ulee kee kaasii fayyadami. Ulee si harka jiru kaasii fayyadami. Maayyaa doonaa maadiyyaboos. Hafuura qulqulluudhaan guutame. Haleluuyaa. Sana booda akkas jedhee haati jedhee namicha sana raajii kan ofiin jedhu biyya bulchaa wajjin kan deemu haati jedhee ilma seexanaati. Diina waan qajeelaa hundumaati. Diina waan qajeelaa hundumaati. Itti dabalee haxummaa fi hamina hundumaatti guuttatteetta. Ati yeroo hundumaa dhugaa gooftichaa sobatti geeddaruu kana hin dhiiftuune. Abeet. Hin salphisi. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Hin salphata. Diinni yoomuu hin salphata. Seexanni eessattuyyuu hin salphata. Hin salphata. Haleluuyaa. Waggaadhaa gara waggaatti inni si gowwoomsaa ture. Baraa gara baraatti inni si gowwoomsaa ture. Maqaa Yesuusiitiin hin salphatan jedhe. Siniifan galadha keessa ol kaasa. Makatuula baraa lafaa jaanaa maadiyaaboos. Ol kaasa keessa. Siniifan galadha. Maayidona makraa lafaa jaalabaa. Waan tokko sinii galadha ol kaasa. Maayikiraa lafaa iduna lafaa jaanaa maadiyaaboos. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Inni namoota baay'ee burjaajessaa ture. Inni namoota baay'ee sobaa ture. Inni namoota baay'ee irraa nyaachaa ture. Raajii of fakkeessee
nama waaqayyoo fakkeesse inni waggaadhaa gara waggaatti namoota baay'ee saamaa ba'e inni waggaadhaa gara waggaatti namoota baay'ee nyaachaa ba'e sibira yoo ga'u maqaa Yesuusitiin hin qabama maqaa Yesuusiin hin qabama sibira yoo ga'u hin qabama inni si keessa jiru sun hin qaba ibiddi si keessa jiru sun hin qaba humni si keessa jiru sun hin qaba ifatti baasa hojii isaa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen haleluuyaa raadona malaava sibira yoo ga'e hin qabama inni warma nyaate si nyaachuu hin danda'u maqaa Yesuus Kiristoositiin ammarraa jalqabee sa'aatii kana jalqabee hubannaan sagalee waaqayyoo isiniif haa laatamu hubannaan sagalee waaqayyoo isiniif haa laatamu hafuurri waaqayyoo isin keessatti hojjechuu haa jalqabu hafuurri waaqayyoo isin keessatti hojjechuu haa jalqabu Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u itti hime sirna itti hime Paawulos Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u harraajiidha kan ofiin jedhee sobu of tuulummaadhaan nama biyya bulchu biratti kan lafa guute akka inni immoo Yesuusitti hin amanneef ittisuu yaale gaadha hin salphate Paawulosii fi Barnaabaasiin afootti hin salphate hojjettoota waaqayyoo afootti qabame barana wanti qabamu si afootti qabama barana wanti qabamu harka keetti hin qabama waaqayyoo dabarsee sitti kenna jedhe haleluuyaa ila amantaa laata akkasuma waan ani iyyuu sitti fakkaata bare akkasuma waan an dubbadhu sitti fakkaata bare Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan humnaaf jabinaan hafuura waaqayyootiin guutameen haasa'aa jira Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa maakatuudha barana wanti qabamu harka keetti qabaman jedhe Nagalaba. Ini dhaloota burjaajessaa ba'e, inni dhaloota nyaachaa ba'e, barana siin hin qabama. Dibanni sirra jiru hin qaban jedhe haleluuyaa. Ayyaanni waaqayyoonni si keessa jiru hin qaba. Hin qabama. Maatii kee nyaachaa kan ba'e, eebba kee nyaachaa kan ba'e, jireenya kee nyaachaa kan ba'e hin qabaman jedhe maqaa Yesuusitiin. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ilaa namoonni baay'een waan eebba keessan nyaatu hin beektan, waan nagaa keessan nyaatu hin beektan, waan maatii keessanii dadhabsiisu hin beektan, waan maatii keessan guddina dhoowwe hin beektan. Gaaffii sitti ta'a. Har'a maqaa Yesuus Kiristoos ifatti baasee sitti kenna Waaqayyo. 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 Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Soomaaf sagara kana guyyaa jalqabaa irratti Waaqayyo isa eebba koo qabuudhaaf bahe isa tajaajila koo qabuudhaaf bahe wangeelaan lallabu irratti inni dhoqqee dibuudhaaf bahe Waaqayyo dabarsee natti kenne Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen dabarsee natti laate Yesuusiidhaaf galanni guddaan soomaaf sagara guyyaa jalqabaa irratti Waaqayyo dabarsee natti kenne Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen haleluuyaa har'a immoo isa guyyaa xumuraa kanarratti isa kan kee isa bara kee eebba kee maatii kee jireenya kee isa qabe isa dhokatee hojjechaa ture sana hamma hafuurri Waaqayyoo ifatti baasa hafuurri Waaqayyoo ifatti baasa osoo ati tajaajiltu hafuurri Waaqayyoo ifatti baasa osoo ati kadhattu hafuurri Waaqayyoo ifatti baasa osoo ati hojjettu hafuurri Waaqayyoo ifatti baasa ifatti ba'uudhaaf jira salphachuuf jira harkuma kee irratti salphatan jedhe amani harka kee irratti salphatan jedhe eenyuun laata namni amanu harka kee irratti salphatan jedhe maqaa Yesuusiin sibiratti salphatan jedhe maqaa Yesuusiin obbolaa kee baay'ee nyaachuu danda'a haadha kee nyaachuu danda'a abbaa kee nyaachuu danda'a maakkatuu labaa obboloota kee baay'ee nyaachuu danda'a waldaa kee nyaachuu danda'a biyya kee nyaachuu danda'a barana maqaa Yesuusiin harka kee irratti salphata barana maqaa Yesuus Kiristoosiin kadhata keetiin saaxilama nooma labaa diyaabo raafaatii namas nan jedha akka biyyaatti nan dubbadha akka waldaa kiristaanaatti akka biyyaatti akka nama dhuunfaatti nan dubbadha inni dhokatee biyya kana qabe guddina Itoophiyaadha akka ishiin hin guddanneef biyyi kun tarkaanfattee akka ishiin hin deemneef inni dhokatee ishiidhaa qabe maqaa Yesuus Kiristoos Itoophiyaanotaan maqaa Yesuusiin qabamuudhaaf jira waan siin jedhe dhageesse inni Itoophiyaa qabe Itoophiyaa qabama Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa Ratuna malava jalava diabos. Mokotolo pori lava jalavas. Biyyuma kana keessaa kan biyya kana bilisa baasu. Itoophiyaa keessaa kan biyya kana bilisa baasu. Waaqayyo namoota akka Paawulos akka Barnaabaas dibee biyyuma kanaaf kaasa.
inkaasa biyya kanaaf biyya nyaatamaa jirtu biyya beela'aa jirtu biyya rakkachaa jirtu kana walaba inni baasu Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaadha biyyuma kana keessaa inkaa waldaa burjaajoftee bitaa mirga ishii wallaaltee garatti deemtu wallaaltee dhaabachaa jirtu fuulduratti adeemsisuudhaaf hafuurri Waaqayyoo waldaa kiristaanaadhaaf hin ergama haleluuyaa hafuurri Waaqayyoo waldaa kiristaanaadhaaf hin ergama hafuurri adda baasuun ergama hafuurri adda baasuun ergama hafuurri adda baasuun ergama adda ba'uutu haleluuyaa afurri adda baas waldaa kiristaanaadhaaf hin ergama waldaan kiristaanaa wal makteen jiraattu maaka toora balaba jalaba inni adda baasuun hin ergama haleluuyaa afurri adda baasuun ergama haleluuyaa afurri adda baasuun ergama haleluuyaa wanti baay'ee waldaa kiristaanaa qabee waldaa kiristaanaa burjaajessaa jira ila maqaa Yesuus Kiristoos wanti caalu waldaa kiristaanaadhaaf hin kaa dibanni caalu waldaa kiristaanaadhaaf hin kaa ayyaanni caalu waldaa kiristaanaadhaaf hin kaa waldaan kiristaanaa furmaataaf taati waldaan kiristaanaa yaadamoo wataa qabattee baati waldaan kiristaanaa yaadamoo wataa qabattee baati biyya keenyaaf furmaanni haa ta'u nama dhuunfaadhaaf furmaanni haa ta'u sagalee kana kan dhagaanii furmaanni haa ta'u kan diinni isaanii kan bara isaanii qabee jiru isaanumaan qabamuu haa jalqabu isaanumaan qabamuu haa jalqabu ila maqaa Yesuusiin simaan haa qabamu inni si qabee ture simaan haa qabamu inni maatii kee qabee ture simaan haa qabamu inni biyya kee qabee ture simaan haa qabamu inni waldaa kee qabee ture simaan haa qabamu maqaa Yesuusiin sin ajaa'iba Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u afur qulqulluudhaan guutame namichaa kana akkasittiin jedhe ati ilma seexanaati diina waan qajeelaa hundumaati ati haxummaa fi hamina hundumaatti guuttatteetta ati yeroo hundumaa haminaa fi haxummaa hundumaatti guutuudha itti dabalee ati yeroo hundumaa dhugaa gooftichaa sobatti geeddaruu kana hin dhiiftu jedhe eeshi lakkoofsa 11 maqaa Yesuus Kiristoosiitiin diinota keessan irratti harki Waaqayyoo laa ka'u harki Waaqayyoo laa ka'u irreen Waaqayyoo laa ka'u ameen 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 akkas jedhee lakkoofsa 11 irratti ammas harki Waaqayyoo harki gooftichaa sidha haalaatoona maalaa diyaabura lafaa jaadhaa baariyaabos ammas harki gooftichaa sidha irrukutamta bara baay'ee sobdeerta bara baay'ee raajeerta raajii sobaa tin bara baay'ee namoota burjaajessiteerta amma garuu harki Waaqayyoo sirkutare amma garuu rukutamtare rukuttaa jaamummaatiin akka inni rukutamu taasise namichaan kun harki Waaqayyoo sidhaa jaamas hin taata hamma yeroottis ifa hin argitu Yesuusiidhaaf galanni guddaa ittiin jennaan achumaan hurriin itti marame har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin diina keetti hurriinaa maramu isa siin mormutti hurriinaa maramu akka sagalee Waaqayyoon dhageenye akka yaada Waaqayyootti hin guddanneef isa dura kee dhaabatee siin falmutti maqaa Yesuus Kiristoosiin hurriin itti maramu jaamummaadhaan haa rukutamu amma jaamaa taatadheen lammaffaa deebitee akka sagalee Waaqayyoon hin morminetti lammaffaa deebitee dhaloota akka burjaajessinetti lammaffaa deebitee maadaalaa baadiyyaabos si'achi gargaarsa si barbaachisa si'achi siyyuu nama ol baase gabbaasee ol si galchuu si barbaachisa si'achi siyyuu nama si gaggeessu si barbaachisa amma booda burjaajessuun kee hin dhaabata amma booda somni kee hin dhaabata amma booda raajiin kee hin dhaabata jaamummaadhaan rukutamtaadheen haleluuyaa har'a maqaa Yesuus Kiristoosiiti akkasi sagalee Waaqayyoo hin hubanneef sagalee Waaqayyoo dhageessanii akkasi hin hubanneef inni dura keessan dhaabatee isinitti falmu nabichaan kun sagalee Waaqayyoo dhagee akka hin hubanneef ittiin falme namni kun ila har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbii gooftichaa dhageessanii akka dubbii Waaqayyoo akkasiin hin jiraanneef inni siniin falmu dura keessan dhaabatee inni falmu mormaan diina maqaa Yesuus Kiristoosiin hin rukutaman jedhe rukutama isa kana jaamummaadhaan rukute inni kan keessanuu maayidhaan rukutama laata Waaqayyoo hojii isaa adda adda waan ta'eef Waaqayyoo hojii isaa kallattii Waaqayyoo fi doktoriin bocuu hin dandeenyu nuti Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen namichaa kana asitti jaamummaadhaan rukute iddoo biraatti immoo du'aan kaasuu danda'a Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen kan hin barbaachifne du'aan kaasuu danda'a laatoona maaraa laafaa jaalaa baadiyyaabos Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa ameen
waaqayyo hojiin isaa akka barbaadetti hojjeta har'a maqaa Yesuus Kiristoositiin kana sanan jedhani waaqayyo doktoriin bocuu hin danda'u waan ta'eef waaqayyoon akkas godhi kana godhi jechuu waan hin dandeenyeef waan tokko garuu nan dubbadha Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan akka hojjetaa waaqayyootti waan tokko nan dubbadha inni dura kee dhaabatee sitti falmu suni harka waaqayyootiin haa rukutamu harka waaqayyootiin haa rukutamu harka waaqayyootiin haa rukutamu waldaa keenyaan inni mormu biyya keenyaan inni mormu tajaajiltootaan inni mormu maqaa Yesuus Kiristoosiin harka waaqayyoon haa rukutamu harka waaqayyoon haa rukutamu harka waaqayyoon haa rukutamu baadha al tokko kakuu haaraa keessa jirraa jedha namoonni Phaawulos kakuu moofaa keessa jira laata kakuu haaraa keessa jirraa kakuun haaraan kakuu dhiifamaati mortuun toshattuuni gooftaa akka ishiin fudhattuufi yoo ishiin gooftaa fudhachuu diddee dubbii waaqayyootiin kan mormitu ta'e harka waaqayyootutti dhufa billaa waaqayyootutti dhufa sagalee waaqayyootutti dhufa sagalee waaqayyoo kun immoo billaa karaa lamaan qarame caalaa qara qaban eessatti kakuu haaraa keessatti maaliidhaaf karaa lamaan qarameera maamiin hubadhu lakki hubadhu waa'ee sagalee waaqayyoo hubadhu hin gooyoomin sinitti meera kanaan dura waaqayyoo waaqa dhiifamaati kan jedhu barumsa seexanaa tokko keessaa inni tokko isa tokko kana jechuun nullee barumsa keenya keessa warri kakuu haaraa barumsi nuti barsiifnu keessa inni hangafti waaqayyoo waaqa dhiifamaati seexannillee barumsi inni barsiisu keessa hangafti waaqayyoo waaqa dhiifamaati maaliidhaaf seexanni waaqayyoo waaqa dhiifamaati kan jedhu fayyadame nuti waan fayyadamneef hin beekna waan ta'eef kan keenya bira naqu seexanni maaliidhaaf waaqayyoo waaqa dhiifamaati kan jedhu fayyadame cubburratti dhaloota jajjabeessuudhaaf Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u cubburratti dhaloota jajjabeessuudhaaf seexanni waaqayyoo waaqa dhiifamaati jedhe waan barbaadde yoo hojjette cubbuu barbaadde yoo hojjette nama yoo ajjette yoo sagaagalte wama barbaadde yoo laaqxe waaqayyoo sii dhiisadhaan araara qabeessa beenni jedhaan araaratti nariifataadhaan eeggabsatti suuta jedhadhaan agartanii akkaataa inni itti goyyoomse dhaloota baay'een goyyoomaniiru dhaloonni baay'een dhumaniiru dhaloonni baay'een nyaatamaniiru maaloo dammaqaa wal dammaqsaa sagalee kana sheerii walii godha egaa isa kanarratti barumsa mataa isaa danda'e qabadhee nan dhufa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen isin dammaqsumaaf jechaan dubbadhe kana Maidona malava jala variabos. Sikato lava jala variabos. Hallelujah. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maradona malava jala variabos. Yesuus galanni siif haa ta'u. Yesuus galanni siif haa ta'u. Billaan waaqayyoodha. Sagaleen waaqayyoodha. Billaa karaa lamaan qarame caalaa qara qaba jedha kakuu haaraa keessatti. Kallatti lamaan hojjeta ameen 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 kara lamaan hin hojjeta ameen ameen gaarummaaf hin hojjeta ameen badiinsaaf hin hojjeta haleluuyaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u biqilaa waaqayyoon dhaabne hundumaan muruudhaaf Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen kakuu haaraa keessatti abbaan koo jedhe Yesuus ani muka waynii isa dhugaati abbaan koo immoo gabareedha yookaan immoo kan mukicha dhaabeedha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u damee otoo anatti jiru ijaan godhanne hunduma hin muraa ibiddatti naqaan eessatti kakuu haaraa keessatti Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen waaqayyo waaqa dhiifamaa qofa osoo hin taane waaqa dheekkamsaas akka ta'e beekna noo galaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u dhalootaan burjaajessinaa dhugaa jettu lallabaa kaan tokko lallaba seexanaa lallabdu warri lallabdani lallaba seexanaa lallabina al tokko maaloo dammaqaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen ka osoo namoonni baay'een osuma hin beekanii osuma hin beekin barsiisa seexanaa barsiisu ilma seexanaa jedhen ilma seexanaati jedhen ati ilma seexanaati waan qajeelaa hundumaan hin mormita diina waan qajeelaa hundumaati jedhen seexanni qajeelummaa hojjechuu hin beeku jal'ina malee maaliidhaan argachuu danda'e Phaawulos afur qulqulluudhaan guutame har'allee afur qulqulluudhaan hin guutamtu yoo ta'e abbuma argee tokko bishaan booyi gamas si garagalchee garas si garagalchee achi si garagalchee garuma barbaade si qabalee si jiraachisa akkuma barbaade ofii akkuma barbaade sitti dubbate
ኢየሱስ ክርስቶስን አፍገለኒ ጉዳናቶ ማቃ ኢየሱስ ክርስቶስን በረከና አብ ጣሎኒ አፉረ ቁልቁሉዳን ጉተመን ሃካኒ ጣሎኒ አፉረ ቁልቁሉዳን ጉተመን ሃካኒ አከብሻም ቦያ ሲበጭከን እንጀለኒ ከመዳጋን ፋና ከንም ፊግኔ ጣሎኒ ጫካኝ ጣሎኒ ዳባቹ ደንዳኒ ጣሎኒ ሰገሌ ዋቀዮረ ዳባተኒ ማቃ ኢየሱስን በረከና ሃካኒ ኑበርባጂሱ ሰገሌ ዋቀዮቲን ገንጉተመ ዮንካኔ አቡማ ለገ ገረስ ጀልሴ ገረነ ቀቤ አከበር ባሪቲ ተባት राजोनी सोबदोनी सामिचाफ गदियातेरती आफरिको वाकयो सिकेसे जिराते गरु बक्कन केनितुफ एड्डोलातुफ एड्डोसानी युंडिगदे मले बक्कसानु युडिगदे मले ኢየሱስ ክርስቶስዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን ሰገንታ ከነረቲ ዋቀዮ አከሱማ ሰገንታ ከነኑፊን ቆፕሬሲኔ ሰገንታ ከነረቲ ዱቢ ዋቀዮቲ ዋቀዮ ኑ ይደቺሱ በርባዴ ኑ ደመክሱ በርባዴ ሰገሌሳቲን ጎርሴኑ ኑ ይደቺሱ በርባዴ ሰገሌሳቲን ጭምሴኑ ይደቺሱ በርባዴ ኢየሱስ ክርስቶስዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ወልታ ኬኛ ወልታ ጆሌ ከፉዳፍ ጅሮ አዳከኒተው ነናማና ሰገንታ ከነ ቦዳ ጅሮ አዳከኒተው ጅሮ ጭውሳ ከኒተው ጅሮ ይከምሳ ከኒተው ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን ዋቀዮ ጂሳው ጀታራ ከስና ጃይቡ ነብቻ ሱኒ ማለ አርኩታሜ አማ ሰርኪ ዋቀዮ ዋርኪ ጎፍትጃ ሲዳ ጃማስ ኢንታታ አማ የሮትስ ኢፋክ ሂነርጊቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ እቲን ጀናን አቹማን ሆሪን ኢtti marame dukkanis ija saatti inuffifame inuffise nama harka isaa qabeessa geggeessu barbaadachuudhaaf qaqqabachuutti ka'e biyya bulchaan suni Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u inni Phaawulosii fi Barnaabaasii yaame suni namichaan biyya bishaan keessaa bulchu sun biyya bulchaan sun waan ta'e yommuu arge dinqifatee አባታና ማታና ማቲያውስ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ነመቻን ኩኒ ኢሰወንጂን ከንቱሬ ኩኒ ዲንቂ ጉርጉዳ ነሚቻ ከነቲ ይሙደንዳ ራጂ ጉርጉዳ ነሚቻ ከነቲ ይሙደንዳ ዋን ጉርጉዳ ነሚቻ ከነቲ አገርሲሱ ደንዳ ዋን ጉርጉዳ ነሚቻ ከነብረቲ ወጀቹ ደንዳ ነሚቻ ከነ ዋን እንንቲ ምቦጂ ዋን ባኤ ቀባቹ ደንዳ ገሩ ከሊተ ጫለን ከነሚቻ ሰፋረቱ ከነ ጫለን ሀር ገረሳ ዱፈን እንድንቅ ሲፈቴ yede bakka galanni furfenne Yesuus ክርስቶስ ዳፋቱ አሜን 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 እንድንቅሲፈቴ በርሲሳ ጎፍተትስ immoo ሂናመኔ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን በሩምሰ ሳኒታም ሰበርሲሰኒቲ ሰገሌ ዋቀዮ ሰሳኒሳኒ ኢሰቲ ማኒቲ ሂናመኔ አራቤ ባየዲሳኒ ጎፍታ ተከን አመነ ከንትሱ ተለከነ ምቸ ከናቱ ጅራ ከንትሱ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ ዋን ቀጀላ ሁንዱማን ካሞርሙ አረ ዋን ቀጀላ ሁንዱማን ካሞርሙ ጉቴራ ዱቢ ጎፍቲቻ ሶባት ከንጌልደሩ ጉቴራ አዱኛ ማርቲ ከናን ቀበምቴ ጅርቲ ናናማ ዋቀዮ ወጀቶታ አመነሞ ወረሳፋ መነመን ወረመነሳ ቁሌሰን ዋቀዮ ዲቤካሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ ወረመነሳ ቁሌሰን ዋቀዮ ዲቤካሳ ወረሰገሌ ዋቀዮ ረዳበተኒ አሎታ ይደቺሰን ዋቀዮ ዲቤካሳ ማዳኖ ላባጃላ ባሪያቦስ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ ወረ ዱቢ ዋቀዮ ረቲ ዳበተን ሁንዴሳኒ ዱቢ ዋቀዮ ወረ ጎደተን ቂመኒ ሰገሌ ዋቀዮ ወረ ዳበተን ዋቀዮ ዲቤካሳ ነሞታ ባየቱ ዲበሜካ ኢላ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ዋን tokko namana eddoo kanatti namichaan kun jaamummaadhaan rukutamuun namichaan biyya bulchuu akka amanuufi isinii gala namichaan biyya bulchuu kun akka inni amanuuf namichaan kun jaamummaadhaan rukutameera har'a namoonni wangeelatti akka hin amanneef gufuu kan ta'an raajota baay'eetu jira gufuu kan ta'an amantoota baay'eetu jira namoonni wangeelatti akka hin amanneef gufuu kan ta'an gaafa harki waaqayyoodhaa ka'an garuu adaba waaqayyootiif gaafa isaan ta'an
Maalan godha amma namoonni baay'een akkamitti akkana jedhan namni waaqayyoodhaa kun jechaadhani. Mee akkamitti dubbadhu ree laata? Barumsa sobaa isinitti maal isinitti fakkaata? Waaqayyo hojii isaa hojjeta mee kutaa kana keessatti namicha kana dabeef waaqayyo namicha duwwaan qulqullaadhaan mormu kana dabeef waaqayyo inni biyya bulchuun akka amanuuf har'allee namoonni baay'een gara mootummaa waaqayyootti akka dhufaniif kana daban baay'eetu jira. Waaqayyo warra adabu baay'ee qaba. Mana isaa keessa warra jiran baay'een kan adabaman adabni waaqayyo kan isaan argatu baay'eetu jira. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sababni isaa waaqayyo herreega gaafa hojjetu namoonni baay'een kan ala jiran ol seenuudhaaf osoo hawwan warra ol seenanii jiranii mana keessaa gad isaan dhiiban dadhabanii warra hoolaa fakkaatanii garuu keessa isaaniitti yeeyyii ta'anii dhaloota nyaatanii fixan jecha isaaniif jecha mana waaqayyoo warri baqatan baay'ee waan jiraniif isaan gara mana waaqayyootti fiduudhaaf jecha isa sana gadi yaasuun isaa wanta nolleedha. Sagalee waaqayyootu gara koo dhufe yoo kanaan illee kan isiniifu ta'e warra mana qulqullummaa keessatti bitanii gurguran Yesus Kiristoos alangee hojjete gadi isaan yaase garafaa gadi isaan yaase. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yoo sii gale kanaan siif haa galu. Kana caalaan ani kana caala si ibsuu hin danda'u. Afurri waaqayyoo siniif haa ibsu maqaa Yesuusiiti. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namoota sammuun isaanii fudhachuu argaa jira. Afura waaqayyootiin argaa jira. Sammuun isaanii kan fudhachuu dide. Tokko fudhachuu didanii karratti rakkachaa jiran. Maqaa Yesus Kiristoosiin afurri waaqayyoo siif haa ibsu. Waaqayyoo waaqa araaraatti kan jedhu kana barsiifamanii jira waan ta'eef. Barumsa seexanaa kana barsiifamaniiru waan ta'eef barumsi kun seexanaaf biratti illee hojii guddaadhaan hojjetee seexanni illee itti milkaa'eera. Nuti hojjettoonni waaqayyoos itti milkoofneera itti tajaajillee kanaan jechuudha. Milkaa'ina guddaatu ta'eera. Kallattii lamaaniinuu hojiin hojjetameera garuu seexanni kallattii inni itti fayyadame beekuun barbaachisaadha. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Ganaa dammaqxa. Har'a yommuu dhageessu kana gaafii sitti uumuu danda'a. Boruu ija keetiin argita. Boruu waaqayyo ijaan si agarsiisa. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Gaaf tokko waaqayyo dhimmuma kiyyaaf gara magaalaa tokkoon deeme. Dhimma kiyyaaf gara magaalaa tokkoo gaafan deemu taappellaan wayii laxxafameera. Konfiraansii jedha. Maqaa apostolii wayiillee laxxafaniiru. Ergamaa waaqayyoo jedhaniitu maqaa laxxafaniiru. Ergamaa waaqayyoo kee irratti argama jedhanii maqaa laxxafaniiru. Qooyi maaluma inni kuni karaa televizyiinaan allaala waan ta'eef maaluma inni wanni kuni qooyi gaafiin mana keessatti natti uumame kuni maalidha mee qooyi dhaqee ilaala jedhee dandaqe. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nan taa'e wanta waaqayyoo tokkoyyuu nan dhabe. Harka waaqayyoo tokkoyyuu achitti nan dhabe. Ummanni wacaa ani taa'een gadda. Ummanni ni lilchaa hin gammadaa hin burraaqa ani taa'ee tan gadda. Ani maafan gammaduu dadhabee. Ummanni silaa hin gammadaa, ummanni silaa hin lilchaa, ummanni silaa hin fiigaa, ummanni silaa hin burraaqa, ummanni silaa jedha. Maaloo waaqayyoon maalan ta'e hin jedhe. Maal barbaada dhufte iddoo kana naan jedhe waaqayyo. Kanumaan dhageeyya waaqayyo irraa. Iddoo kana maal barbaada dhufte? Maal goota bakka kanaa? Lafa nan hin jirre ana barbaada deemta. Iddoo nan hin jirre na soquu dhufte. Maal barbaada iddoo kana dhufte? Namni tokko kaameraa afoo dura ol kaatanii ba'uu hin dandeessan jedhamee ittifameera. Yoon jecha waaqayyoo kana dhaga'u kaameraa afoo oluma ka'eetu waan qajeele. Taa'inaan jedhan hin taa'uuf. Yeddoo waaqayyoon jirre maalan godhan jedhe. Yesus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan caccabseen keessaa ba'ee deebi.
Matola dina mara la la bajela baria bos. Nan gadde nan boye keessa kootu cabe. Dhaloota baay'eetu achi jira. Ila namichaan kuni akka burjaajessetti ittiin fufne guyyaa tokko hin qabame. Bari Yesuus kun yookaan namichaan afaan Giriikitiin maqaan isaa afaan Giriikitiin Elimaas jedhame. Bari Yesuus inni jedhamu afaan Giriikitiin immoo Elimaas inni jedhamu kuni guyyaa baay'ee burjaajessaa ture. Dhaloota baay'ee qorsatti godhee irraa nyaachaa ture. Madda galii gahaa qaba ture. Dhaloota baay'ee burjaajessaa ture. Gaaf tokko garuu akka Waaqayyootiin qabame. Gaaf tokko garuu Waaqayyoo isa qabe. Har'allee dhaloota nyaachaa kan jiran, burjaajessaa kan jiran, saamaa kan jiran gaaf tokko qabamuun isaanii wanta lolledha. Galatti nyaataatti dhugaa waan tokko Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan harki Waaqayyoo guyyaa tokko hin qabu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo dhaloota dibee kaasa. Warra dubbii isaadhaaf of kennan, warra waan biraaf hin jilbiiffanne Waaqayyo namoota baay'ee qaba. Ameen. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namichaan jaamummaadhaan gaafa ni rukutamu shaa'u shaamaa taateer taati deemi. Ani immoo kan caalu argadheera jedhee namicha harka isaa kaasee Yesuusitti amane. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen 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 nan kadhadha. Laadona mara alaba jala variabos. Ni waggaadhaa gara waggaatti gara baraatti eebba keetti rarra'aa bahe. Inni kakuu keetti rarra'aa bahe. Inni biyya keetti rarra'aa bahe. Inni jireenya keetti rarra'aa bahe. Inni hubannaa sagalee Waaqayyoo akka hin qabaanneef inni sitti dukkanees. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin ammarraa jalqabame harka Waaqayyootiin rukutameera. Sa'aatii kanaa jalqabee harka Waaqayyootiin rukutameera. Maqaa Yesuusiin harka Waaqayyoo rukutameera. Harka Waaqayyoo sirraa rukutameera. Bilisa baata maqaa Yesuusiin. Bilisa baata maqaa Yesuusiin. Akkuma namni kun isa waggaadhaa gara waggaatti isatti rarra'eeto akka inni waa'ee Waaqayyoo nu hubanneef, akka inni dubbii Waaqayyoo nu hubanneef, dubbii Waaqayyoo akka hawwatee inni hin amanneef itti isaa ture sana akkuma harki Waaqayyoo sarraa rukute namichaan kunis gooftaa argate har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin sitti see kan ture, si qabee kan ture, dhaloota baay'ee qabee kan ture, namoota baay'ee qabee kan ture maqaa Yesuusiin harka Waaqayyootiin rukutama. Maqaa Yesuusiin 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 rukutama. Oh, Maya kota ladina mara lavadana madiabos. Rukutamuudhaaf jira maqaa Yesuusiin. Rukutamuudhaaf jira maqaa Yesuusiin. Mormaan kee rukutama. Inni si ittisuu barbaade ittifameera. Inni si qabuu barbaade qabameera. Inni si daangessuu barbaade daangeffameera. Beebba kee daangessuu kan barbaade, kakuu kee daangessuu kan barbaade, jireenya kee daangessuu kan barbaade, mul'ata kee daangessuu kan barbaade, biyya kee daangessuu kan barbaade, waldaa kee daangessuu kan barbaade, maatii kee daangessuu kan barbaade maqaa Yesuusiin daangeffameera. Wow. Yekatola danama. Darbi humna Waaqayyoo amma. Darbi humna Waaqayyoo. Darbi humna Waaqayyoo amma. Tokko isaanii keessa darbi humna Waaqayyoo. Darbi. Darbi hafuura Waaqayyoo. Darbi hafuura Waaqayyoo. Darbi hafuura Waaqayyoo. Qabamuu kan qabu amma haa qabamu. Qabamuu kan qabu amma haa qabamu. Haa qabamu, haa qabamu, haa qabamu. Haa qabamu, haa qabamu, haa qabamu. Dhaloota kana nyaachaa kan bahe. Dabqa isaanii nyaachaa kan bahe. Jireenya isaanii nyaachaa kan bahe. Mul'ata isaanii nyaachaa kan bahe. Hafuurri dukkanaa. Ilmi seexanaa. Maqaa Yesuus Kiristoos. Waraanamu maqaa Yesuus. Waraaneera. Rifeensa mataa isaanii jalqabee qeensa miila isaatti ibidda Waaqayyoo jedhe. Daf aragami keessa maqaa Yesuus Kiristoos. Baay'ee keessa daf dhaabachuu hin dandeessu. Lafa isaan jira ibidda. Sagalee Waaqayyoo kana humtuu jala naafatu. Dubbii Waaqayyoo kana humtuu jala naafatu. Maayidoola har'a hin qabamta. Jawwichi hin qabama. Bofichi hin qabama. Afurii 666 hin qabama. Illuminaati hin qabama. Maqaa Yesuus Kiristoos hin qabama. Afuroota kanaan namoota qabamtu ilaa dhaggeeffadhaa. Afurii 666 wajjiniin wal qunnamtii kan godhantu jira.
afur dhibba jaaf jaatamii jaa wajjini tokkummaa kan godhantu jira maayitola paadama diabos diabos ralava diabos makatula bajanama ilala obboleettiin tokko osoo hin beekin wal qunnamtii saalaa keessa seenteer taama keessaa ba'uu dadhabdee jirta maayitona makla baja harrama qaayyesu kiristoosiin humni waaqayyoo birmaduu si baasa humni waaqayyoo bilisa si baasa ila obboleettiin tokko dhaabbata dhibba jaaf jaatamii jaa keessa seenteerta garuu keessaa ba'uu dadhabdee jirta harrama qaayyesu kiristoosiin amanii humni waaqayyoo birmaduu si baasa humni waaqayyoo birmaduu si baasa sagalee waaqayyoo birmaduu si baasa harki waaqayyoo birmaduu si baasa makiona mala ralava jalabaria bulati tokko fotoshii dhaafudanii irratti dhaggamsiisanii jiru fotoshii irratti hojjechiisanii jiru harrama qaayyesus kiristoosiin harki waaqayyoo birmaduu si baasa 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 loba danamas rola badiabos madana malabadiabos rola badiabos makatula badela bajana mariabos maraduna malabadiabos Jesus darbi arka waaqayyo darbi arka waaqayyo lafa sanjiran gola sanjiran ibidda waaqayyo na gugeera waan nyaataniin waan dhuganiin waan uffataniin kan itti seente ibbidaaf jaatamija illuminaatiin maqaa Yesuus Kiristoos isinan ajaja baay'ee keessa ila akka bofa hidhachitee keessa deemama hidhachitee kan keessa deemutu jira lafaan urgufee kan keessa deemutu jira haqqisitee keessa kan deemutu jira daf sin ajaja maqaa Yesuus Kiristoos Baikesa ropa kapuda ratuna mas ropa la bala bos rabula bajala variabos baikesa maqaa Yesuusin daf Sioranera rola bajala variabos marala bajala variabos David gola sanjiran biya sanjiran laba sanjiran ibidda waaqayyo na gugeera ibidda waaqayyo tin qabeeram har kabidda waaqayyo tin qabeera dhaabachuu dandeessan budaani xonqolaani digimtiin maqaa Yesuus Kiristoosin baay'eessa gubaddu maqaa Yesuusin mana mudi abora bala bajala variabos ibiddi waaqa darbaa jira dhaabachuu danda'an urxifachiise biyyisiise lafarra gangalchiise hiiqachiise haqqisiise kan keessa deemutu jira maayidona majala variabos waan nyaatanii waan uffatanii waan dubbatanii waan hojjetanii waan ilaalanii kan itti galte maqaa Yesuus Kiristoosiin baay'eessa filmii ilaalanii kan itti galte afurri sagaagala afurri illuminaati baay'eessa Puretin filmi ilaaluudhaaf yeroo kee gubdu sagalee waaqayyoo ilaaluu kan hin dandeenye filmi ilaaluudhaaf yeroo kee kan gubdu jaalala filmiitiin qabamtee kan jirtu har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin jawwichisi keessaa rukutameera waraaneera jawwichisi keessa jiru waraaneera bilisa bayi daf obboleetti kana gadhiisi maqaa Yesuusin La tanula bajala variabos, rola bajana mariabos, makatula variabos, mairela baj, ila boloto Beirut keessatti afurri bedaaf jaatamijaan jireenyi isaanii qabameera, ekonomii isaanii qabameera, gabqi isaanii qabameera, maalaba dhaabbata dhibbajaaf jaatamijaa keessatti birrii isaanii kan kafalan jiru, Beirut keessa kan namoota jiran, maayitola biyyoota adda addaa keessa namoota jiran, sirifan kana dhamma, maayilaba jala variabos, afurri dhibbajaaf jaatamijaa wajjin waliigaltee kan godhan. Mallaqa isaanii kan kafalan foto isaanii kan ergan dhiiga isaanii kan ergan maayidana majala bariyaw har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin gola isaa keessa dhaabbata sana keessa foto keessan dhiiga keessan maqaa Yesuus Kiristoosiin mallaqa keessan baaseera ralatona mas rola bajala bariyawos makatula bajala bari namoota kana gadis foto isaaniitiin kan seente foto isaanii filattee kan jirtu deebisi maqaa Yesuus Kiristoosiitiin baay'ee keessa
Baay'ee mallaqa isaanii fudhattee kan jirtu. Baay'ee maqaa Yesuus Kiristoositiin. Mallaqaan kan itti walii galte, dhiigan kan itti walii galte, fotoodhaan kan itti walii galte, rifeensa mataa isaanii kan fudhatte. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin dhaabachuu hin dandeessu. Gubadhaa daba socho'ee bakka jirte socho'ee hin baatu har'a sagalee kana jala. Hin baatu dubbii Waaqayyoo jala. Miliquu hin dandeessu. Lafti si miliqxu hin jiru. Ibidda Waaqayyootiin haguugeera lafa isaan jiran. Ibidda Waaqayyootiin lafa isaan jiran haguugeera. Iddoo isaan jiran ibidda Waaqatiin haguugeera. Hin dandeessu. Gaafi carraanatti qabdu gubattee ba'uu bichaadha. Carraanatti qabdu gubattee keessaa deemuu bichaadha. Jawween boofti maqaa Yesuus Kiristoosiiti. Raadoonama Illuminaati dhibbajaaf jaatamija Luusifer maqaa Yesuus Kiristoosiin xonqolaan digimtiin daf budaan maqaa Yesuus Kiristoosiin afurri borantichaa daf biyyoota adda addaa irratti kan hojjettu. Biyyoota adda irratti kan hojjettu. Mallaqni guddaan kan itti kafalame irratti hojjisiisan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin boqojjii irratti kan hojjisiiste. Hojjamiif gondor irratti kan hojjisiiste. Bushooftuu irratti kan hojjisiiste. Maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Daf gubadhu maqaa Yesuusitiin daf caraan deebisa. Baay'eessa. Nagaa isaanii qabdee kan jirtu, jireenya isaanii qabdee kan jirtu, bara isaanii qabdee kan jirtu, hojii isaanii qabdee kan jirtu, karoora isaanii qabdee kan jirtu. Daf xaragami keessa dhaabachuu hin dandeessu keessa. Jiraachuu hin dandeessu sana booda. Manni kun mana Waaqayyooti. Sabni kun saba Waaqayyooti. Iddoon kun iddoo Waaqayyooti. Keessa taa'uu hin dandeessu. Diigami keessa. Daf kootota kee guurii ba'i. Kootota kee guurii ba'i. Sagalee Waaqayyoo akka isaan hin dhageenye. Hirriiba kan isaan itti baay'istu. Bakka jilbiifate akka isaan rafan kan gootu. Maayitoo lafaaya. Raabaalaa duunama. Dadhabbii jireenya irratti kan facaaftu. Sagalee Waaqayyoo yommuu dubbisan imimmaan kan ija isaanitti martu. Lafaa jaalala. Hurrii ija isaanitti kan martu. Rifeensa mataa isaanitti awwaara kan natte. Maakalaaba. Dhagna isaa irratti madaa kan gadhiiste. Maayiklaabaa jaalabaa diyaabo. Roolaaba. Dhagna isaanii kan mammadeessitu. Fuula isaanii kan kukkuttu. Miikatuu laabaa. Morra laabaa jaalabaa diyaabo. Maamaa laabaa coggaarraa fakkaattee kan itti galte. Kalee kulaaliitii fakkaattee kan jireenya isaanii jeeqaa jiru. Daabii maqaa Yesuus Kiristoosiiti. Daan socho'ee bakka jirtu. Socho'aa ibidda Waaqayyoo si gubeera baqii deemi keessa. Akka dhadhaan ibiddaan baqee badu. Maqaa Yesuus Kiristoosiiti. Roolaa dhadhaan ibidda keessa yommuu bu'u baqee bada. Maayitaa laafaa jaalaa baadiyyaabos. Barra duuna maalaa baajaalaa baadiyyaabos. Amma maqaa Yesuus Kiristoosiiti. Daabi baqii keessa. Gadaamessa isaanii kan qabde nama fakkaatti halkan wajjiniin kan bultu. Daf si gubeera afurri sagaagala. Si gubeera. Naela boodiyyaabos ofii isaanii wajjiniin wal qunnamtii saalaa kan godhan maayidoon amaalaa baajala afurri kun kan isaa itti taphataa jiru. Daf si ajaja maqaa Yesuus Kiristoosiin. Baay'ee keessa. Maya loba dana madila boriabos. Ralava dana mariabos. Tap. Baiketa. Bai. Maladuna majala bariabos. Morra lava jala bariabos. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Meerraadha kanatti kana booda afurri baay'ee namoota irraa bilbiluu jalqaba gara koota as bilbiluu jalqaba. Maayidoona afurri baay'ee isaa irraa taa'ee bilbiluu jalqaba. Meeklaa daalaa jaalaa dinqii kana namoonni baay'een kan dhageessan kan argitan baay'een keessa jirtu waan ta'eef isiniif haaraa miti. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen afurri hamaan namarraa gara namaatti gara tajaajilaatti kan bilbilu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Laatuuna maalaa baajaalaa bilbilee gubachaa ture. Bilbilee mistira ol kaa'aa ture. Mistira ol kaa'ee ture. Dhoksaa ol kaa'ee ture. Lafaa ture. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Har'allee maqaa Yesuus Kiristoosiin kuni ta'eera. Maqaa Yesuusiin kuni ta'eera. Sin ajaja maqaa Yesuus Kiristoos. Gaafi bilbili maqaa Yesuusiin. Roola baadiyyaabos. Rooba daanama. Si gubeera. Gubat maqaa Yesuusiin. Gubat. Si gubeera gubat. Si diigeera diigani. Si buqqiseera buqqa'i. Maqaa Yesuusiin keessa.
bara isaanii qabdee kan jirtu, eebba isaanii qabdee kan jirtu, gaa'ila isaanii qabdee kan jirtu, maatii isaanii qabdee kan jirtu, fayyaa isaanii qabdee kan jirtu, itti dukkaneessitee kan jirtu, abdii kan kutachiifte, haada kan itti mul'istu, qorsa kan itti agarsiistu, maqaa Yesuus Kiristoos si waraaneera. Si waraaneera. Fooqirraa darbami kan jettuun, fooqirraa of darbi of ajjeesi baqaati waa hin baastu kan jettuun, si qabeera irra qabamtee jirta. Qabamtee jirta abdii kan kutachiifte. Qabamtee jirta isaan abdii guddaa qabu. Qabamtee jirta isaan kakuu guddaa qabu. Qabamtee jirta irra. Qabamtee jirta. Marzii kan itti agarsiiste. Marzii dhugii du'i kan jettuun, qabamtee jirta irra maqaa Yesuus Kiristoositi. Qabamtee jirta irra afurri Waaqayyoo si qabeera. Hin baatu har'a. Morra duna malaba. Rola bada himbatu bawun injiru har'a maqaa Yesuus Kiristoositiin ibiddi Waaqaa si qabeera. Das carani deemi keessa. Urgufami keessa. Urgufami injare. Akka baalli gogaan mukarraa harca'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin namoota baay'eerraa afurri hamaan harca'aa jira. Ibiddaaf ta'a achi booda. Ibiddaaf ta'a sana booda. Ibiddatti gara sana booda. Si'oolitti gadi bu'a sana booda. Labora bajara variabos Maradona malabajara variabos Makatula bajara variabos namoota baay'eetu birmaduu ba'aa jira namoota baay'eetu hiikamaa jira namoota baay'eetu bilisa ba'aa jira namni baay'een daf lafa jirtu socho'e maqaa adda addaa moggaafattee jireenya isaanii qabdee kan jirtu si'achi du'a bichaatu si barbaachisa kan jettuun abdii kan kutachiifte. Latuna majala karamati sani oduu gaddaa akka isaan dhagan yeroo hundumaa kan gootu maallaqa isaanii yeroo hundumaa kan nyaattu ni kaatuudha baala bajala baariyaa boosa maallaqni isaanii yeroo hundumaa mana yaalatti akka dhumu kan goote daafi dhukkuba fakkaattee kan itti galte dafi baqi keessa maqaa adda addaa doktoroonni sii kennuu danda'ani maqaa siif hin kennu dafi dhukkubni kamuyyuu dhagna isaanii keessa dafi baqi maqaa Yesuus Kiristoositiin baqi maqaa Yesuusiin Bagi maqaa Yesuusiin. Doktorootatu maqaa sii kennani maqaa siif hin kennu maqaa Yesuusiin si ajaja deemi maqaa Yesuus Kiristoositiin. Deemi maqaa Yesuusitiin dhukkuba kamiinuu qabamaa jiraadha. Sa'aatii kanatti dhukkuba kamiinuu qabamaa. Amma booda daqiiqaa kana booda ofirraa dhabdu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin ofirraa dhabdaf sin jedhe maqaa Yesuusiin. Ofirraa dhabda namoonni dhukkuba adda addaatiin dhukkubsachaa jirtan kadhata kana booda ofirraa dhabdu. Hin jiru maqaa Yesuusiin. Injiru maqaa Yesuusiin namoonni humni amantii keessanii cimaa ta'e ammoo ofirraa dhabdu. Inni kun wani garuu ooltee bultee ofirraa dhabda Waaqayyo na fayyisee raasta gaafsana. Edaa fayyeen jiraat amantii dhabina keetii malee fayyiteerta maqaa Yesuusiin. Fayyiteerta maqaa Yesuusiin. Bilisa baaseerta. Fayyiteerta maqaa Yesuusiin. Lodana malava jela bodia bos. Mati isaanii kan hunkurtu, maatii kan gargar diigdu, gaa'ila kan gargar diigdu, jireenya kan diigdu, nagaa kan nyaattu, dafqa isaanii kan nyaattu, eebba isaanii kan nyaattu waraaname. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ibiddi Waaqaa si haa gubu gubadhu. Maqaa Yesuusiin gubadhu. Dhaloonni kun birmaduu ba'an kan dhukkubsatan haa fayyan. Afura mana rakkachaa kan turan sagalee kanaan birmaduu ba'an. Fayyaa. Hiikama. Bilisa baa. Nagaataa. Hiikama. Birmaduu baa. Bilisa baa. Fayyaa maqaa Yesuusiin. Fayyina guutuu fayyaa. Nagaa guutuu ta'a maqaa Waaqayyootiin sin eebbiseera. Eebbifamaa, eebban darbine, eebba bara, eebba kan Abrahaam, kan Isiyaaq, kan Yaaqoobiin sin eebbiseera. Eebbifamaa Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni sagalee isaa ergee nu fayyise haa ulfaatu. Sagalee Waaqayyoo gara keenya dhufeera. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenyatti dubbateera, hunduma keenya bira Waaqayyo hin dabarre. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni hunduma keenyatti dubbate maqaan isaa haa ulfaatu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon inni itti dubbate, inni nu barsiise, inni nu gorse. Maqaan isaa ololaa jedhu Gooftaan sinaa eebbisu.
guddaa akkasin jaaladhuuf sin kabaju sinuu gaarii gootanii beektu sagalicha sheer walii godha namoonni baay'een itti fayyanii namoonni baay'een itti hiikamanii namoonni baay'een birmaduu itti ba'anii Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u gooftaan sinaa eebbisu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa jabaadhaa yaada waaqayyo keessatti cimaa waaqayyo sinaa eebbisu obboleessa keessan gammachuu urgeedha lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 912 99 yoottan argachuu dandeessu gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa eebbaftaa humtu dura keessan hin dhaabatin humtu qabeessin hin dhaabini kan keessan kan ta'e hundi maqaa Yesuusiin haa eebbifamu sin eebbiseera eebbaftaa maqaa Yesuusiitiin saba eebbaataa waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa waldaa ijoollee kakuu waaqayyo sinaa eebbisu sagaleen kun immoo sheer ta'ee kasin naqqabu waldaa adda addaa keessa kan jirta waaqayyo sinaa eebbisu isinillee immoo sagalicha akkuma sin naqqabee sheer godhaayi gooftaan sinaa eebbisu barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u sagalichi waldaa ijoollee kakuu irratti waraabbameeti kan isiniif gadhiifame waldaa ijoollee kakuu eebbisuudhaaf inseesina eebbisaayi waaqayyo sinaa eebbisu barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u eebbisaa waldatti waaqayyo akka waldatti guddisu waldattiin akka bal'attu iddoo bal'aatti akka ishiin geessuuf jechuudha gooftaan sinaa eebbisu barri keessan jireenyi keessan haa eebbifamu eebbifamaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin eebbaftaa waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoos isa nu jaalateetiin ameen shalom